أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أولا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو خبجمتو هردفتو كينيا بقى جراتا بقى ربين قويا الله أسين جيجا متى تري إن شاء الله تعالى استقامة سبات يوكا رقين سجلو سني كبدي ديرا قرات آما قلبي قوتون أكنا هردفتن كبجان سن أثيرا إن شاء الله تعالى قرح متى تري يوكا إرقاكو تتنشأ ربي سبحانه وتعالى قرآن ذاك بجماع صراف السنة آيات سد مرتي أكنونجل واستقامة رتي استقامة جبين النقب سركا النقب وقافت رب سبحانه وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون إليكم. إن الذين قالوا جدا ربنا الله ربين كن يعلى تكتش يقتونكم قبر ما لسما لينجل خالق السماوات والأرض جلني وري أمنا ثم إرقنا استقام الرقد عبتا erga amananii rabbiin keenya tokkicha jedhanii waa'ee rabbii akkaataa rabbiin keenya tokkichummaa khaliqa samaawaati wal ardiin kun shariika yogutoo garaagaraa hin qabne fakkaataa akka hin qabne amananii eegana ammoo amanoo duwwaamini irra gadhaabbatan oqat jedhanii warra bitaan mirgaa in ilaalle warra ammallee haafa garaagaraa hin funaanne warra ammallee rabbiin bukkeetti waatu na fayyadaa jedhanii waa qabachuu hin barbaanne rakkoo kam keessatti bal'ina kam keessatti yeroo iskii yeroo riskii yeroo birri yeroo huzunii yeroo yaaddu yeroo cinqiillee rabbumatu natti fidi rabbumatu nurraa deemsa jedhee rabbi isaaniitti amanan subhaanahu wa ta'ala gaafa sana tatanazzalu alaihimul malaa'ika malaa'ikaan gaafa du'a isaanii irratti harcaate jedhe abbo subhaanahu wa ta'ala allaa takhaafu yaaddayna fuuldurri keessan ifaadha garritti yaa jirtan kun bareedaadha ifaadha gammachuudha ganda gammachuutti yaa jirtu abshira akkuma kana walaa tahzanu yaaddayna waan biyya duniyaatti dhiiftanii biraa deemaa jirtan kanneen akka ilmaaniifaa kanneen akka duniyaafaa kana hin gaddina yaaddayna rakkoon hin jiru وأبشروا جمدا بالجنة التي كنتم توعدون جنة التيشة دنيا التي بيلما سنيقل فميجر بيلما سنيقل ميجر وعدان سنيقل ميجر إشي سنة سينو دان جمدا جنميتي سينتو جمدا جنميتي جرى جمد شفام كناف استقامة كنكب مال الجنان إرجع أبتشوم برباچ زمان سامين مالي برباچ سجنان دنيا كان رتنا من مكرمة إلى علت قرمات كنا ما في قرمات الدنيا كان كيس درب وجودن ديكوفا قرمات أكرام الكا كان رب سبحانه وتعالى سورة عنكبوت أول رتي مال جدا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم يحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون إلمنا ما نسأل نسيا رب سبحانه وتعالى نمني كل نسيا أفان ما أمني جديت أمني ربي تجدي أكوان مكرمني أكوان فتنمني أكوان ملهم قرماتمني يادا أبدا إن فوق قرماتهم ما لم جنان ولقد فتنا الذين من قبلهم يقاتي والرئيسين فضرا ورأ أمة نبي محمد درا قرمان نجر فتنا لا أني في جرا قرم صلاة أني في جرا كنا في قرماتكم إمام علي برباجي سري جنان فلا يعلمن الله الذين صدقوا ربهم بيكوف ورأوا قادبت ورأوا قان أمن ورفف كيف موثون تاني ورسوباتون تاني ittiin adda baafachuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala duraan illee ni beeka ammallee irra deebi'ee adda baafachuudhaaf ragaa garaagaraa ammallee itti gochuudhaaf fala ya'lamanna al-kaadhibiin eenyutu sobaan amantii islaamaa fakkaate mudawwaraan afaaniin gaafa nami jamaa dhufee gaafa nami soomee duubisaa munaafiqummaan laaqamee jiramoo hin jiru ittiin adda baafachuuf rabbiin subhaanahu wa ta'ala fatanaa kana yookaan qormaata kana ittiin fattanuu fi warra qormaata kana fattaname warra qormaata kana darbee ittiin milkaa'u rabbiin hadiisu rasuulis alayhi salaatu wassalaam ja'a fi sahih muslimin an sufyaan ibn abdullah radiyallahu anhu qaal qultu ya rasuul allah qul li fi al-islam qawlan la asalu anhu ahadan ghayraka naayim yaa ergamaa rabbi jecha anammal jecha bareeda islaamummaa keessatti jecha filatamaa jechan si malee nama kan biraa gaafachuun nan barbaachifne jecha akkasii naa'imii jedhe rasuula gaafate sufyaan kun رسول عليه الصلاة والسلام قل آمنت بالله ثم استقيم جد ربتي أمني ربتي إجناو إرجع أبد استقامة قدر ثبات قدر مال اللي يرو في يرو ركو يرو جنكي يرو حزني يرو ياد يرو قمتشو بكسران سجين مالو يرو في كان الرهن دبين
irra gad dhaabbadhu jedhan. Maaliif innaan bu'aasaa bal'aadha, bu'aasaa guddaadha jechuudha. Akkuma kana Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu warḍah irraa gaafatameeti rabbitti amanuun, rabbi bukkee waa qabuu dhabuun, rabbitti shaarrakuu dhabuutu istiqaamaa jedhamaa jedhe. Akkuma kana Umar ibn Khattab radiyallahu anhu warḍah gaafatameeti ajaja rabbii fudhatanii jala butamuun, waan rabbiin irraa nama dhorkirraa dhorkamuun irraa fagaachuu, guutummaa ammatti irraa fagaachuun istiqaamaa jedhamaa jedhe jechuudha. Kanaaf akkuma kana Sheikhul Islaam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi illee maal jedhe a'zamul karaama, irra caalaan karaamaa, irra caalaa yookaan irra guddaan ammallee karaamaa inni jennaan luzumul istiqaamaa qabachuudha jedhe. Istiqaamaa qabachuu, qabaachuu, irra gad dhaabbachuu, sabaata godhachuu, ituu kanaan jiranii addunyaarraa godaanuutu istiqaamaa jedhama. Istiqaamaan bu'aa akkasii qaba. Duniyaattis nama fayyada, akhirattis nama fayyada. Warra irratti obsee sabaree yeroo gammachuu, yeroo ishqii, yeroo rizqii, yeroo birrii, yeroo waan garaagaraa argatu itti gammadee diina isaallee jabeeffate. Akkuma kana yeroo rakkoo adda addaa saquun namoo yeroo huzunii yaaddoo cinqiin garaagaraa duniyaa irratti fatanaan itti dhuftullee sabaree irratti obsee jannatal firdoosiin argatu rabbi nu haa taasisu. Jajjabaadhaa. Akkuma kana warra dhaggeeffate qaama qalbii guutuun akkan dura irratti kaase sana guutummaan ordofee itti hojjetee jannatal firdoosii milkaa'u rabbi nu haa taasisu hunda keenya. Jajjabaadhaa inshaAllahu ta'ala. Arraaf isinirraa gabaasa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.